To Ethiopia now, where the new Prime Minister, Dr. Abiy Ahmed, has been sworn in. Abiy took the oath of office in a ceremony at the House of People's Representatives in Addis Ababa. Young and charismatic, and he's won a Nobel Peace Prize. But there's no rose without a thorn, and protests in Abiy Ahmed's Ethiopia have led to almost 100 deaths in the last month. ከፍተኛ ድል ነው በጠላት ላይ ከፍተኛ ኪሳራ አድርሰናል ብዙዎች ተማርከዋል Odutenya jalqabaatiin ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed erga aangoo qabatanii waggaa 7 guutan. Waggaa 7ffaa ministeera muummee Abiy Ahmed ilaalchisuun guutuu Oromiyaatti hiriirri deeggarsaa gaggeeffamaa jiras jedhame. Hacaaluu Hundeessaa, Battee Urgeessaatii fi Amaanu'eel dabalatee hedduu beeytotaatii fi dargaggoota Oromoo haala suukanneessaan kan ajjeese mootummaan Abiy waggaa 7ffaa isaa hordofuun yaadonni garagaraa kennamaa jiru. Bitootessa 24 fi hiriira deeggarsaa guyyaa har'aa guutuu Oromiyaatti gaggeeffame bal'inaan isin biraan geenya. Oduu biraatiin Ameerikaan gaggeessitoota wayyaanee irra qoqqobbii kaa'uufii jedhame. Mootummaan Ameerikaa humnoonni wayyaanee Shaabiyaa faana hiriiruun Abiyyi irratti lola banuuf jechuun akka qoqqobuu malu ibsameera bal'inaan dhageessu. Oduu itti aanuun sagantaan EBS Addis Miiraaf jedhamu tamsaasarraa dhorkamee akka turu murtaa'e. Tibbana Oromoo irratti duguuggaan sanyii akka raawwatamuuf diraamaa sobaa kan qopheesse EBS sagantaan isaa tokkichi guddaadha jedhamu ugguramuu isaati. Bal'inaan dhageessu. Oduu itti aanuun namichi qaama saalaa hiriyaa isaa muruun baatee deeme Itoophiyaatti ijoo dubbite. Hiriyaan isaa intala isaa gudeeduu hordofee qaama saalaa sana akka mures namni kun himeera. Namni kun eessatti taatee kana raawwate guutuu isaa isin biraan geenya. Oduu teenyaa xumuraatiin pirezidaantiin Raashiyaa Vladimir Putin waamicha humna waraanaa guddaa taasise. Kunis waraana Yuukireen waliin gaggeeffamaa jiru hordofeetii gabaasa bal'aa isin biraan geenya akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya guyyaa har'aa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Aga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu bira akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed erga aangoo qabatanii waggaa 7 guutan. Waggaa 7ffaa Abiy Ahmed ilaalchisuun guutuu Oromiyaatti hiriirri deeggarsaa gaggeeffamaa jiras jedhame. Hacaaluu Hundeessaa, Battee Urgeessaatii fi Amaanu'eel dabalatee dargaggoota Oromootii fi beeytota Oromoo haala suukanneessaadhaan kan ajjeese mootummaan Abiyyi waggaa 7ffaa isaa hordofuun yaadonni garagaraa kennamaa jiru. Eertiraa faana nagaa buusanii badhaasa Noobeelii kan fudhatan siyaasa Itoophiyaa jijjiiruudhaaf jalqaba kan abdataman deebi'anii siyaasa duriitti kan deebi'an badhaafamaa Noobeelii nagaa ta'uun cinaatti jaarraa 21ffaa keessa waraana ulfaataa kan gaggeessan ministeerri muummee Abiy erga aangootti dhufanii har'a waggaa 7 guutuu isaaniiti. Kanaanis bitootessa 24 guutuu Oromiyaatti kabajamaa jira. Waggoota 7 kana keessatti waan hojjetanii jijjiiran hedduun jiraatanis Oromiyaatti nagaa buusuu caalaa Oromiyaa dirree waraanaa kan godhan Abiy har'a Oromiyaatti uummanni hiriira ba'ee deeggarsa akka isaaf godhu taasisuu irratti argamu. Bitootessa 24,2010 naannoo Amaaraatii haga Oromiyaas achi haga Somaaleetti deeggarsa kan qaban Abiyyi har'a naannoo tokkotti illee deeggarsi isaanii akka duraanii saniin jiru. Yoo xiqqaate bakki har'allee humnaan ummata hiriira baasuu itti danda'an isayyuu humnaan
Oromiyaa qofa jedhamee himamam. Kanaanis mootummaan Abiyyi aangootti dhufuu isaa hordofuu fi waggaa 7 guutuu isaa ilaalchisuun guyyaa irraa hiriirri kutaalee Oromiyaatti akka gaggeeffamu taasisaniiru. Hiriirri deeggarsaa injifannoo bitoota isaa 24 jedhamu kun mata duree kalees arraaf boru guddina Itoophiyaatiif jedhuun gaggeeffamaa akka jiru miidiyaalee mootummaa gabaasaniiru. Hiriirri kun magaalaa Jimmaa, Aggaaroo, godina Shawaa Kaabaa, magaalaa Fiicheef naannawa ishii akkasumas ammoo godina Wallagga Lixaa, magaalaa Gimbii dabalatee magaalota garagaraa Dabrees, magaalaa Naqamteetii fi guyyuma arraa godina Arsii Lixaa, magaalaa Shaashamanneetii fi Dodolaa, Dabrees godina Shawaa Lixaa, magaalaa Ambootiif naannawa isiitti hiriirri badhaadhina deeggaruu gaggeeffamaa ooleera. Hiriirri kun guutummaatti kan wal fakkaatu yoo ta'u inninis ministeera muummee Abiyyi Ahmad deeggaruu fi mootummaa badhaadhinaa hojii inni hojjetu deeggaruuf bahamee jedhame. Hiriirri kun naannoowwan kaanitti bal'inaan hin gaggeeffamne. Fakkeessaadhaaf bakka gariitti garuu mul'ateera. Maaliif naannolee biraatti hin gaggeeffamne kan jedhu gaaffii namoota hedduu ta'us mootummaan kun kan Oromooti jedhanii fakkeessuudhaaf uummata Oromoo humnaan hiriira baasaa jiru jedhu xiinxaltoonni. Uummata hiriira humnaan baasuu ragaan guddaan immoo miidiyaa hawaasaati. Miidiyaa hawaasaa gubbatti ammoo hedduun namoota hiriira kana akkamitti akka ba'an barreessaa jiru. Bulchaan Itoophiyaa Abiyyi Ahmad aangoo qabachuu hordofee waggoottan 7 dabre saboota biraa irraa Oromoon addatti kan buufate yoo jiraate humnaan hiriira baafamuudha. Oromoon sababa ministeerri muummee Abiyyi aangoo qabateen saboota biraa biratti akka jibbamus taheeti jira. Isa bira dabree Oromoon Abiyyi aangootti ofiif fideen deebi'ee ajjeefamuun Oromoon saboota biraarraa addatti waan argate keessaati. Dhufaatii ministeera muummee Abiyyi Ahmad hordofee Oromoon artistii baay'ee jaallatu Hacaaluu Hundeessaa hunda dhabeera. Battee Urgeessaa isa siyaasa keessatti nama naga'aa jedhamus Oromoon dhabeera. Osuma dubbannu ministeerri muummee Abiyyi Ahmad guyyaan isaan aangootti dhufan Ebla 2 akka lakkoofsa warra faranjiitti ture. Abiyyi Ahmad Ebla 2 aangoo qabatanii Batteen Urgeessaa Ebla 10 ajjeefamuun ni yaadatama. Kana jechuun ministeerri muummee Abiyyi Ahmad aangoo qabatanii waggaa 6ffaa gaafa guutan Battee Urgeessaa ajjeefame. Battee Urgeessaa waggaa akka irraa Ebla 10 ajjeefamuun isaa ni yaadatama. Ajjeechaa Hacaaluu Hundeessaa haga irratti eenyu akka ajjeese ifatti ibsamuu baatus ajjeechaan Battee Urgeessaa immoo qaamota nageenyaa Abiyyi Ahmadiin ta'uu Koomishinii Mirgoota Namoomaa Itoophiyaa ibsee ture. Koomishiniin kun kan ministeerri muummee Abiyyi Ahmad ijaaranidha. Ajjeechaawwan Oromiyaatti raawwataman kun ammajjii gara jalqabaa bara 2019 jalqabe. Kana jechuun waggaa 6 ajjeechaa raawwatamaa jiru jechuudha. Bitoota isa 24 waggaa 7ffaa guutuu ministeera muummee Abiyyi Ahmad sababeeffachuun arra suuraalee miidiyaa mootummaatiin qoodaman gama biraatiin ijoo dubbii ta'uu irratti argamu. Ganama kana miidiyaalee mootummaa Arsii Bahaatti hiriirri deeggarsaa gaggeeffamaa jira jechuun suuraalee namoonni akka hidhaman fakkaatu maxxansaniiru. Suuraan armaa gaditti argitan kun godina Arsii Bahaa istaadiyeemii guddicha magaalaa Sallaatti argamutti akka kaafame AGM mirkaneeffateera. Suuraaleen tun akka ragaa baatutti kaameeraan itti siqee kan kaafame yoo ta'u hawaasni shuboon bakka itti marfamee jiru keessa dhaabbatanii mul'atu. Kunis Abiyyi deeggaruudhaaf bahanii jedhame. Oduu itti aanuun Ameerikaan gaggeessitoota wayyaanee irra qoqqobbii kaa'uufii jedhame. Mootummaan Ameerikaa humnoonni wayyaanee Shaabiyaa faana hiriiruun Abiyyi irratti lola banuufi jechuudhaan akka qoqqobuu malu ibsame. Waggoota 27 oliif qabeenya Oromiyaatii fi Itoophiyaa saamanii akka barbaadan godhaa kan turan humnoonni siyaasaa Tigree qabeenya saamaa turan waan beekaniif waggaa 7 arraa Abiyyi aangoo qabachuu hordofee waraana guddaa 2020 Abiyyi irratti banuun ni yaadatama. Olaantummaa siyaasaa argatan fayyadamuun waggoottan 20 biyyattii bulchan keessatti qabeenya saamaniin meeshaa waraanaa kan hidhatan wayyaaneen waggaa 4 dura gaafa waraana banan biyyattiitti kasaaraa lubbuu namoota 600 akka dhaqqabuuf sababa ta'aniiru. Isa bira darbee qabeenyi biiliyoonni akka barbadaa'u humnoonni siyaasaa Tigree taasisaniiru. Uummanni Tigraay qiyaamaan addunyaa akka itti buutus warri wayyaanee taasisanii turan.
Gareen ana maleetuun siyaasa biyyattii keessatti olaantummaa baransana deeffachuudhaaf yaalii guddoo taasisaa turan. Uummanni biyyattii siyaasa nagaa caalaa siyaasa qawweettis akka amanu humnoonni Tigree kun godhanii ammallee waraana guddaa kaaba Itoophiyaatti amma dura gaggeessanirraa barachuu dadhabuun waraana biraa Shaabiyaa waliin ta'uun banuudhaaf akka jirantu gabaafamaa jira. Waggaa 4 dura waraanni kaaba Itoophiyaa yoo jalqabu Shaabiyaadhaan wal dhabaa kan turan humnoonni wayyaanee ta'us har'a Shaabiyaa faana hariiroo tolfachuun Abiyyi irratti lola banna jechuu irratti argamu. Kun ta'ee osoo jiru warri lixaa akka dur wayyaanee waan deeggaruuf jiru hin fakkaatu. Gabaasa kaleessa baheen Ameerikaan humnoota siyaasaa wayyaanee keessuma qondaaltota olaanoo TDF tokko tokkoon qoqqobbii irra kaayuu malti jedhame. The Economist gabaasa bal'aa kaleessa baaseen mootummaan Ameerikaa namoota dhuunfaatii fi humnoota nageenyaa naannoo Tigraay irratti qoqqobbii kaa'uu mala jedheera. Qondaalli Ameerikaa tokko The Economistitti akka himanitti Ameerikaan namoota naannicha tasgabbii dhabsiisuu fi gara waraanaatti deebisuudhaaf sochii irra jiran jettee amantu abdii kutachiisuudhaaf qoqqobuu akka dandeessu himan. Akeekkachiisni Ameerikaa kun kan dhaga'ame tibbana erga yaaliin fonqolcha mootummaa humnoota wayyaanee TDF jedhamaniin Geetaachoo Raddaa irratti raawwatamee booda ture. Waggaa lamaaf Abiyyi irratti waliin ta'uun waraana kan banan Geetaachoo fi Dabratsiyoon ofiif deebi'anii wal dhabuun amma immoo Geetaachoo jarri TDF kan Dabratsiyooniin hoogganamu Maqaleedhaa ari'achuun ni beekama. Fonqolcha Geetaachoo irratti raawwatame hordofee wal dhibdeen naannichaa keessumaa gama kaabaa jiru dabaluu fi kana bira taree waldhibdee wayyaanee kun amma waraana biraa Eertiraa fi Itoophiyaa gidduutti kaasuudhaaf sababa ta'aa akka jiru gabaasni The Economist ni agarsiisa. Gabaasni kaleessa beekuun muummichi ministeeraa Itoophiyaa Abiyyi Ahmad qarqara galaana diimaa akka isaan barbaachisu ibsuun isaanii waldhibdeen biyyoota lamaanii jechuun Eertiraa fi Itoophiyaa gidduutti akka ka'uuf sababa ta'uu kaasuun waldhibdeen kaabatti dhalatu kamuu Tigraay hirmaachisuun isaa hin oolu jechuun yaadachiiseera The Economist. Mootummaan Ameerikaa murnoonni ciccimoon Tigraay keessa jiran mootummaa Abiyyi kuffisuudhaaf Eertiraa waliin tumsa barbaadaniiru jedhee waan amanuuf kanaaf ammoo garee Dabratsiyoon irratti qoqqobbii kaa'uuf jira jedheera The Economist. Ta'us garuu faallaa kana hoogganaan TPLF Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el himannaa Eertiraa faana hariiroo godhataniiru jedhu kana akka haalan The Economist dhumarratti kaa'eetii jira. Oduu itti aanuun sagantaan EBS Addis Mi'iraaf jedhamu tamsaasarraa dhoorkame akka turu murtaa'e. Tibbana Oromoo irratti duguuggaan sanyii akka raawwatamuuf diraamaa sobaa kan qopheesse EBS sagantaan isaa tokkichi guddaadha jedhamu uggurameera. Abbaan taayitaa miidiyaalee Itoophiyaa sagantaan EBS Addis Mi'iraaf jedhamu tamsaasarraa dhoorkame akka turu murteessee jiraachuu kaleessa hubachiiseera. Abbaan taayitichaa sagantaan dilbata jechuun bitootessa 14,2017 tamsa'ee ture labsii miidiyaatii fi seera dambichaatiin gamaaggamuun tarkaanfii bulchiinsaa EBS irratti fudhachuu ibseera. Haaluma kanaan sagantichi odeeffannoo sobaa irratti kan hundaa'e uummata kan burjaajeessee fi shakkii kan uume lakkoofsa miidiyaalee 1238 muraa 2013 labsiiwwan haasawaa jibbiinsaa ittisuudhaaf fooyya'ee ba'ee 1185 muraa 2012 akkasumas ammoo naamusa gaazexeessummaa keessaa kan ba'ee fi naamusa gaazexeessummaa idilee kan cabse ta'ee waan argameef tarkaanfii kana fudhachuu ibse. Abbaan taayitaa miidiyaalee Itoophiyaa buufatichi saganticha irratti gaafatame deebii kennuu kan hime abbaan taayitichaa sagantaan tamsaase kun odeeffannoo sobaa ta'us buufanni TV EBS amanuu mirkaneessuu ragaan abbaan taayitaa irraa argame ni mul'isa. Abbaan taayitichaa dhimmicha qoratee haga sirreeffamni barbaachisaan kennamutti sagantaan Addis Mi'iraaf jedhamu EBS irratti tamsa'u kun akka addaan citu murteessuu fi xalayaa akeekkachiisaa kennuu hubachiiseera. Oduu biraatiin namichi qaama saalaa hiriyyaa isaa muruudhaan baatee deeme Itoophiyaatti ijoo dubbiite. Hiriyyaan isaa intala isaa gudeeduu hordofee qaama saalaa sana akka mures namni kun himeera.
waggoottan dabre olaantummaa seeraa kan dhabde Itoophiyaan daa'imman haala nama gaddisiisuun gudeedamaa turteetti. Gudeeddiin dubartoota irratti raawwatamu umrii fedhe keessatti haalan kan adabsiisu ta'us as dhiyoo garuu kun bal'inaan hin mul'atu yookaan namoota nama gudeedan irratti tarkaanfii yoo fudhatamu hin mul'atu. Uummanni biyyattiitti seerri aarii baasuu dinnaan ofiif aarii bahuu waan eegale fakkaata. Haaluma kanaan tibbanaas namni mucayyoon isaa gudeedamte tokko nama intala isaa sana gudeede irraa waan inni rarraafatee deemu mureera. Dubbiin akkana ture. Naannoo kibba Itoophiyaa godina Walaayitaa aanaa Duwwaa Afurii keessatti namichi asiin gaditti argaa jirtan kun hojiif manaa ba'ee lafa hojii oole. Gaafa mana isaatti deebi'u sagalee mucayyoo isaa abbaa koo jettu dhaga'e. Kana hordofee fiigee mana isaatti ol seene. Gaafa mana isaa ol seenu jaarsi ollaa isaa tokko kan hiriyaa isaa ta'e akkuma isaa umriin isaa kan deeme tokko mucayyoo durbaa namicha kana qabee gudeedaa jira. Abbaan mucayyoo kunis fiigee bira ga'uun falaxaa lafaa fudhachuun mataa namichaa rukutam. Erga namichi rukutamee of wallaalee bakka inni kufee ciisutti abbaan mucayyoo tana qaama saalaa gurbaa intala isaa gudeedu sana utuu waan tokko irratti hin hambisin billaadhaan akka irraa muree fi namichi sun sana booda to'annoo seeraa jala akka oole himameera. Akkuma suuraa irratti argitan kan inni harka isaatti baatee deemaa jiru sun qaama dhiiraa ittiin intalli isaa gudeedamaa turtedha. Taateen kun guyyaa kalee isaa ganama irraa jalqabee miidiyaa hawaasaa gubbaatti ijoo dubbii yoo ta'u hedduun namoota namicha qaama saalaa hiriyaa isaa mure kana jajaa jiru kaan ittis qoosaa jiru. Dhugumatti haala seerri biyyattii keessa jiru ilaalanii hedduun namoota kun tarkaanfii sirriitii jechuun gurbaa Walaayitaa qaama saalaa hiriyaa isaa mure jaju. Biyya raayyaan ittisa biyyattii nagaa eeguudhaaf bobba'e Simboo Biraanuu gudeedee ajjeesetti biyya daa'imni xiqqoon Heevan jedhamtu Baardaar walakkaatti gudeedamtee ajjeefamtetti abbaan intala isaa baraaruudhaaf nama intala isaa gudeede haala kanaan waan inni rarraafate irraa muruun sirriidha jedhu yaada kennitoonni. Osoo seerri biyyattii jabaatee dhugumaan namni yakka gudeeddii raawwate adabame namni kun seeratti dhiyaachuutu irra ture jedhu hedduun namoota. Ta'us immoo amma seerri laafachuu irraa kan ka'e furmaanni tokkichi jiru waanuma rarraafate muruudha jedhu warri dhimmicha hordofuun TikTok fi Facebook gubbaatti yaada kennan. Dhugumatti nama intala isaa gudeede irraa qaama saalaa muruu gurbaa kanaa ni jajjumoo ni komattu? Yaada qabdan kennuu dandeessu. Oduu teenya xumuraatiin pirezidaantii Raashiyaa Vladimir Putin loltoonni haaraan 160 ol ta'an akka humna waraanaa biyyattiitti makamaniif waamicha godhan. Putin waamicha humna waraanaa erga bara 2011 as isa guddaadha jedhame kana dargaggoota umriin isaanii waggaa 18 haga 30 jiraniif taasisan. Raashiyaan lakkoofsa humna waraanaa ishee isa ammaa caalaa bal'isuu barbaaddi jedhama. Putin waamicha kana kan taasisan erga kana dura humna waraanaa biyyattii gara miliyoona 2.39 akkasumas ammoo humna waraanaa idilee ammoo gara miliyoona 1.5tti guddisuudhaaf dubbataniiti. Waggoota 3 dhufan keessatti humna waraanaa Raashiyaa amma jiru irratti 180 ni dabala jechuudha. Itti aanaan ajaja waraana Raashiyaa Vladimir Shimlaayinskii waamichi humni waraanaa haarawni amma taasisaa jiran kun Yuukireen waraanuudhaaf akka hin taane himan. Haa ta'u malee tajaajila waraanaatiif kana dura kanneen waamaman daangaa Raashiyaa irratti Yuukireen waraanaa erga turanii Yuukireen keessatti akka lolaniif ergamanii hedduun ajjeefamaniiru. Waamichi tajaajila waraanaatiif amma taasifame kun eblaa haga doole isaatti kan turu yoo ta'u yeroo Ameerikaa waliigaltee dhukaasa dhaabuurra akka gahaniif waamicha gochaa jirtutti dhaga'ame. Yuukireen ammoo gaafa kibxataa haleellaa Raashiyaan gara kibbaa naannoo Kehersaan jedhamutti giddugala anniisaa irratti taasifteen uummanni 45,000 ta'an ibsaa malee hafaniiru. Waraanni biyyoota lamaan jidduutti gaggeeffamaa jiru ammayyuu hamilee dhaabbachuu hin qabu. Raashiyaan waliigaltee guutummaan dhukaasa dhaabuu Ameerikaan dhiyeessite fudhachuu didduus haleellaa buufataalee anniisaa Yuukireen irratti raawwattu garuu akka dhaabdu waadaa galteetti. Qondaaltonni Raashiyaa immoo dirooniiwwan Yuukireen osoo addaan hin kutin akka haleellaa isaan irratti raawwataa jiran Puutinitti himaa turan. Waamichi tajaajila waraanaa Raashiyaan barana taasifte isa bara 2024 taasifte irraa caalmaa 10,000 qabam.